namni kabaja kee balleessaa jiru anammoo waraatti hin balleessu maaliif akka tina fayyaddu hin beeka Nuraddiin akka tina fayyaddu hin beeka nana mal walumaa galatti yoo sii gabaabsu tokkee koo mucayyoo tana ani akka isiin dhoorgannee nan dhufa jedheen yeroo san Itoophiyaa jira ni beeyta na eegi jedheen diddee paablik irra deemte wallaahi maqaasi balleessu manna mormarraa si muranii achi si darbuu irra caala dhugaadha hakanarraa qabda taanaan akka keessan sii kenna osoo an siin jedhu deemanii maqaasi balleessan taanaan habiibi miidiyaa miti osoo qaaman kasi argatan taate maqaa kiyya na balleessitee moo jettaan sii gala ani nama maqaa kiyya na balleesse wallaahi haka namaa yoo taate waatsaappii seen waatsaappii olii qabnaa sii ergaan tokko namoota deebisee namoota irraa deebise forward sii godha baay'ina isaanis ilaalii bilbila isaanillee sii kennaa dubbisi ka argiteetiniin ani ol baataniitu waa'ee kiyyan dubbatinaa jedhee malee warri akka deebiseef gabbaya koottaa dubbadha osoo jedheeni lakkoofsan qabu sitti maan even anama fakkeenyaaf mindaan qabu sii gala namni waan akka falu tokko hin jiru ofii kiyyaa deemaa kana mara itti dhiisee jireenya kiyya oofachuu hin danda'a rakkoon tokko hin jiru mooraalii akkamiin diraama 500 300 kanarratti hafeef maqaana balleessiti mucayyoon tun odoo sii kenna ani jedhuun hin dhufa anas sii kenna osoo jedhuun tokkummaa mee dhaabbadhuu laali atummaan ammas meeqa sirraa qabdi siraan sibir meeqa sibirratti hafe maallaqni si maaf carraanaaf hin kennu tokkeete maaf nan dubbata maaf na uuta naada keeffadhu kumaaf dhibba sadiitu kumaaf dhibba sadan san keessa kumaaf dhibba sadan san keessa diraama 500 ofii kiyyaa geesseef ajmaan irraa ka'ee Dubaay imbaasiitti jechuudha ofii kiyyaa dhaqee geesse ka afaan nagaatiin waliin haasaa turre mucayyoon tun haguma angalee mucayyoon Mariam jettu miidiyaa kanarra na oofuu eegalte ijoollee narra qindeessite ka mallaqa an deebisiisuu fi dadhabe fakkeenya tokkummaati nama tokko hin gaafatta yoo gaafatte yoo sii deebise ati amma Suudi Arabiyaa jirtaa nu Imaaraat keesseera namoota deebisuu didesan paablik irratti ol baasuu hin dandeenyu maaliif ol baaftee naa gaafachuu Habibi tokkummaa ani walumaa galatti obsuun waa guddaa qaba obsiin dubbate ijoollee akkaataa sadii narra dulchisaa turanii jechuudha kumaaf 300 narra galchite gaafadhu siin kennu hin jenneeni 500 sanuu namni nan dirqisiifne ofii kiyyaa geessee fi afaan nagaa naan haasaa turte maltu sooshaal miidiyaa isiirra fidi hayyee galatoomii mucattiin hime yaada baafattu ani waan an siin jedhuun qabaa adubbattu animmoo waan siin jedhuun qaba akka nama sitti siqeenya qabuutti Mubaarakiin buuftan moonyuun buuftan intu maal godhe okay okay ani akka waan mucaana baafattu animmoo akka nama sitti siqeenya qabuutti akka nama gaarii ta'utti si beekutti akka si hubadhutti irra jira jedhee tokkee dhaggeeffadhu silaa ana komataa inni dhugaa rabbi dubbachuuf tokkee waadanuu yeroon keessaan itti hime nama ishinaa jedhu Dubaayin keessaa wallaahi mucaa kana isa rabbiin na argachuudha kanaaf akka maqaan isaa xuratuun barbaadu calluma jedhee obboleetti kumaa 400 irraa qabda miti kumaa 400 keessaa 500 sii kenne miti 900 tu yaafa miti baabaa 900 ni kenne please bakka ani immoo dhimma kanaaf hin dhumne obboleesso marraa meeqa si bira dhufe jedhiin yeroo meeqa si bira dhufe ani haasaa akkanaa kanan fedhu habiibi bishaaniin hin deemu konkolaataan kiyya bishaaniin hin dhaqu sii galee dhimma isiitti fuukisee meeqa deebi'e ana haasaa akkanaa kana haasa'uun barbaadu Nuraddiin baabaa qoy Nuraddiin baabaa akkuma 900 obsi Nuraddiin baabaa mee obsi mee habiibii kiyya obsi qaalee kiyya obsi mee habiibi ani waan obsi naan jettan tokko hin qabu ani xumuradhee jira khalaas fadhani dhaggeeffadhu kumaan kabaja siif qabullee siif ibsa siif okay waa si gaaf dhaggeeffadhu waa sii maka tokkee anu dhaggeeffanu sinin kabaja baabaa Nuraddiin rabbiin haadha kootti nagaan nagalchini ani nama habbaan qabne dhaggeeffadhu rakkoodha nan rakkoo akka birrii meeqa irraa qabda Nuraddiin birrii meeqa irraa qabda birriin kee Nuraddiin irraa jiru meeqa ijoollee argaa asii rakkoon qabu birrii meeqa 900 kumaa tokkoof Nuraddiin itti bilbilee dhaggeeffadhu haqni namaa handugaa sitti hima handugaa sitti hima andugaa sitti hima jechuun kabajumaan sitti himaa jira kanas jechuudha haqni namaa birrii tokko kan nattootuun dhagahin utaalee maammee callisi Nuraddiin dhaggeeffadhu haqni namaa haqa namaati birrii tokko sirraa qabdi taanaan danfa namaatu sirra jira jechuudha hin bilbilaan irratti hin bilbilinaa tokkee rabbiin carraanaa koi obsi na jalan dubbatin Nuraddiin